السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشما هركفوني وبولي أنا من تبرا ودفتنس بكم أجرتني نغن كبجا قبو سنبرا هاجراتو جيتشا متنا الجيتشاني دفني جرا والميان كي يبويا هرقا إنكو ربائي تكو رقمت إنكو رأيو دكاتي جكي تسدي وفتحي دوفتي قالسي دبلتي olmaan kiyya kaadhaa meeshaa dura waa qulqulleessee ka'ee meeshaa dhiquttan jira mattinaal yaada bareedas ilaalcha bareedas kan qabu dubbachuu deema viidiyoo kiyya kana hanga dhumatti daawwadha akkasuma obboleeyyan mana teettanii toora miidiyaatiin walitti dhufne hundi keessanuu maatii kan taatanis laayikii sabiskiraabii sheer gochuudhaan hiriyoottan keessan affeeraa walaa jajjabeessinoo haa jabaannu isiniin jecha dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko qorra meeshaa erga dhiqee ka'ee xiqqishuu taa'ee oduu afuufuu fida. Dhufnee jirra maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu obboleeyyan mana kanaaf haaraa taata hundi keessanuu laayikii sabiskiraabii sheer gochuudhaan hiriyoottan keessan affeeraa isiniin jecha yaada xiqqishuu fi yaada bareedaa qabadhee isinii dhufee jira. Yaada kiyya kana akkanarraa qoodamtan akkasuma hiriyoottan keessan akka affeertan hawwii fi jaalalaan isin gaafadha. Maal jedha yaadni kiyya akka nama dhuunfaa tokkotti waa ibsuu fi waa dhuunfachuu qabaachuu dhaqa manaa beekaa isiniin jechuu barbaadeeti maaliidhaa fi miidiyaa kanarratti gaafa dhufanii miidiyaatti fayyadamuu keenya eeganoollee faayidaa miidiyaa irraa argachuun keenya eega hinoollee waan hawaasa fayyaduu fi waan hegereessi duuba jiru fayyadu lafa keettee lufuun kee akkuma jirutti ta'ee. Miidiyaatti eegaas baatee waan gaarii tokko qabatanii dhufuun dirqama jechaadha. Maaliif jennaani dhaloonni lafaa dhufus atis har'a nama miidiyaa ergatte. Waa takka lama adda baafachuu waa sadii afur adda baafachuun dirqama jechaadha. Eega ilma namaa taanee nama miidiyaa fayyadamuu fi nama miidiyaa hordofuu eega taanee jechaadha. Akka nama dhuunfaa tokkotti waan ibsinuu fi waan dhuffannu qabaachuu qabnaa beektanii wanni dhuffannu maali wanni himachuu qabnu maali inni jedhu hawaasa miidiyaa hordofu taatee atis nama miidiyaatti fayyadamu taatee waan safuu hawaasaa cabsuu fi waan boru si qaanfachiisuu fi waan boru dhalli kee waan kana hojjettee darbite jedhee ittiin si leellisu waan gaarii tokko hojjechuun dirqama keeti. Ammoo eega nama miidiyaa fayyadamu taane waan safuu namaa cabsuu waan nama qaanfachiisu irraa of qusachuun dirqama jechaadha. Bismillaahi waan namni na bira deddeebuuf dubbiin harkaa wanna laaqe dhiibbamaa na hoffolchaa isiniin jecha. Wanti ibsinu maali jedha. Wanti ibsinu maali? Wanni dhuunfachuu qabnu maali? Wanni ibsinu fakkeenyummaa ta'ee hawaasa boru fayyaduu danda'u. Akkasuma waan namni irraa barnoota argate ittiin nama gargaaru mul'isan kan irraa hafe dhoksaa yoo hin hojjanne faaruu keessaa karaa irraa si maqsa. Namni tokko beekumsa malee mul'achuudhaaf tattaaffata. Waan boru xiqqishuu ittiin isa qaanfachiisa. Hojii gaarii iftoominaan barbaannaan qulqullummaa fedhii sirriitti humnaa fi agarsiisuun dirqamta. Nama waa barate nama waa hojjetu taanaan waan hojjettu san irratti amanamummaa waan sin qaanfachiifne waan boruun itti gammaddu waan boru hawaasaan fakkeenyummaa gaarii taatee mul'attu hojjechuutu si barbaachisa jechaadha. Miidiyaa kanarratti irra hedduun namaa kan dogongoran hedduudha. Maaliif foolooksii yookiin laayikii yookiin waan hin barbaachifne yookiin waan safuu hawaasaa cabsu waan nama qaanfachiisu irra hedduun ka dalagan baay'eedha jechaadha. Rabbi nu haa laaffisu malee. Maaliif qilleensa miidiyaa kanarraa yeroo lubnuu fi akka itti lubnu hin beeknu addunyaan gabaabduudha. Ilmi namaa gisee ammaa wanti isa sobeeru miidiyaan kun waa hedduun isa sobe. Sa'aatii waa isa sobe sanitti maaf gad jedheen hojjetatu karoora kaayyoo ofii maaf hin beekne. Ilmi namaa yoo gad jedhee hojjete boru ol jedhee tarkaanfata waan ta'eef akka miidiyaa kanaanis hin sobamne. Miidiyaan dhugumatti yoo itti fayyadamte si fayyada. Akkasuma yoo itti fayyadame si miidha. Gaafa hordofaa miidiyaa taate miidiyaan maal akkasi miidhuu fi miidiyaan akkasi maal si fayyadu beekuun dirqama jechaadha. Miidiyaan faayidaas qaba miidhaas qaba. Faayidaan ati irraa argattu maali? Miidhaan ati irraa argattu
maali ka jedhuu fi viidiyoo itti aanu irratti yaada bareedaa fi ilaalcha bareedaa nama fayyaduu fi nama fayyannes wanta irraa dhoorgamuu qabuu fi waan irraa dhoorgamuu hin qabne isinii fida inshaallah bismillah. Beeknu waan nu miidhuu fi waan nu miine adda baasnee beekuun dirqama. Maaltu nu miidha maaltu nu miine. Hojiin gaariin iftoomina barbaada. Hojiin bareedaan iftoomina barbaada. Hojiin gaariin iftoomina barbaada. Iftoomina yoo jedhu hojii bareeda tokko gaafa jalqabde kan namni hayyee ilmi namaa milkii barbaada. Milkaa'uudhaaf ammoo gad jedhee hojjechuutu isa barbaachisa. Mee viidiyoo kana obsaan haa daawwannu maal akka hojjannee yeroo keenya ittiin dabarsinu. Natti uffata meeshaa erga dhiqee ka'ee uffata tokkotu jira. Maashaallah. Ni qorra baay'ee tokko qorra waan ta'eef hedduu qorra dhugaa dubbachuudhaaf jireenya biyya ormaa obsaan dabarsuuf barbaachisa. Dhugaa obsa nama barbaachisa. Dhiqanii dhumu meeshaan dhiqanii dhumu dhugaa dubbachuu. Dhiqanii dhumu hanga ammaa meeshaa dhiquutti hin jira obboleeyyiin kiyya. Turtiin keessa nu faana haa ta'u namoonni maatii nuuf hin taane maatii nuuf ta'a laayikii sabiskiraabii sheerii gochuudhaan hordoftoota kiyya isiniin jedha. Dhugaa dubbachuuf na jeeqanii yeroo edit godhu yeroon kun waan nama hin dhaqqabu sagantaa tokko gaafa nu waa dubbadha waan haasaa jettee gaafa saganteessitu walqixa siin mijooftu. Sababni isaa jireenyi biyya olmaan keenya kunoo isuma kana waan ta'eef jechaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf hedduu ulfaata. Viidiyoo maroon edit godhuun waan yaada qabdu haasoftee gadhiisu yoo raahaa qabaatte wanni martuu hojii barbaachisa, yeroo barbaachisa, sagantaa barbaachisa jechaadha waan tokko hojjechuudhaaf. Innis hojii adda of danda'e barbaachisa jechaadha. Wallaahi dhugaa dubbachuuf amma akka keenya kana mana namaa keessa dalagaa hojii garaagaraatiin biizii ta'a. Sa'aatii boqonnaa keenyaa yoo arganne waa hin baranna jecha waliin madaalu yeroon waliin madaalu jechaadha. Rabbiin nu haa laaffisu malee inshaallah biizimillah.
Inshaallah akkanumatti dabarsuun bareedaadha. Maal jenna kaasila. Deebi'ee dhufee jira. Meeshaa erga geessee xiqqishoo boqonnaa fudhadha jedheen taa'ee dalagaa harkaa geeffadhee waa hedduun dalagee waraabne malee naa mijate. Wallaahi naa mijatee ni waraabne malee waa hedduun dalagee alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbiin fayyaa ofii nutti haa dagatu namni waa hedduun biizii ta'a viidiyoo maranii dhiisuun gadi. Hedduu ulfaata maaliif jennaani gaafa miidiyaatti fayyadamte waan hawaasa si duubaa dhufu hin fayyadne yoo hin hojjetin sitti tolu jechaadha. Asirratti as baatee waa haasa'uun jechaadha waan gorsa haa ta'u barnootas haa ta'u wama kamiinuu haa ta'u waan bareedaa tokko yoo miidiyaa hawaasaa irratti maxxansine yeroo baay'ee akkanumaan safaaxa yookiin baacuuf asirratti mul'achuun faayidaan qabu jechaadha. Maaliif nama hordofaa tokko eega horattee hordofaan kan keessumaa maal akka sirraa hubatu maal akka sirraa hubatu yookiin baratu itti yaaduun dirqama jechaadha. Kanaafuu yeroo hedduu gatteennee waa haasa'uun yeroo hedduu waa yaadne dubbachuun yeroo hedduu waan karoorsine karoora keenya sanitti halli nu mijatee viidiyoo waraabuu dhabuun hedduu rakkisaadha jechaadha. Ammaasitti harkaan waa dalagaa haasa'uuttan jira jechaadha. Viidiyoo wanni kaa'adhe kaameraa kaa'ee jechaadha. Maaliif harkaan hojjedha malee afaan hin hojjedhu. Waan yaada yoo qabaadhe bakka harkaan hojjedhutti afaan haasaa waraabe maal rakkoo qaba ka jedhu. Kanaafuu yeroo tokko maaliif viidiyoo maruun namatti hin tolu mana namaa keessatti jechaadha. Mana namaa keessatti baasawee viidiyoo maruun namatti hin tolu jechaadha. Maaliif namni tokko viidiyoo mana isaa keessatti kaameraa banuun viidiyoo maruu miti. Kaameraa bantee faamilii kan kee wajjin akka haasoftu baay'ee namni kan jaalannetu jira jechaadha. Haalli namaa mijatee akkasitti viidiyoo maruun baay'ee nama rakkisa jechaadha. Wanni barumsa namaa ta'u wanni dubbatamuu fi wanni asirratti namaaf fakkeenya ta'u wanni asirratti gadhiisna jennee yaannu baay'een osuma jiru. Rakkoo haalli namaa mijachuu dhabuutiin yookiin haalli namatti toluu dhabuutiin wanti dhiifamu baay'eedha jechaadha. Fuula dura yoo rabbiin nu mijeesse haala bareedaa fi yeroo bareedaa waan hawaasni fuulduraa kan kee dhufu yookiin duuba kan kee dhufu itti fayyadamu miidiyaatti eega fayyadamte maxxansuun inshaallah hin oolamuu sanumaafuu obsaan eeggadhaa isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Namoonni hanga ammaa nu beekne nu bara laayikii sheerii fi sabiskiraayibii gochuudhaanis nuun dagatinaa isiniin. Duuba hoo maal qabattee harmeen haasa barbaaddi gatteettee yeroo dalagaa geeffatteetti maal ofirraa haasa'uu barbaaddi jechuun keessaniin oolu wanti an haasa'u baay'eedha. Osoo nama jidduun na yaamu fadhabe osoo kophaa kiyya yeroo hundafa ta'e ilmi namaa barnoota hedduu sammuu keessatti kuufata garuu baasee ol dubbachuun hedduu isatti ulfaata jechaadha. Kanumaafuu obboleeyyan kiyya nama miidiyaa erga taane nama miidiyaatti fayyadamu erga taane miidiyaan nu miidha. Akkasuma faayidaa argannaa irraa ka jedhu yaaduun keenya dirqama ta'a. Miidiyaatti gaafa fayyadamte miidiyaan miidhaas qaba
faayidaas qaba. Miidiyaan kan si fayyadu gaafa nama hordofaa sanirraa waan si fayyadu wayii irraa hubatte miidiyaan sun si fayyadeeraa jedhama. Miidiyaan asuma baatee waan sin fayyadne yookiin waan sin tajaajille bakka walumaa galatti waan sin fayyadne gaafa daawwattee ilaalchuma qofaan yeroo kan kee gubde miidiyaan sun si miidheeraa jedhama. Miidiyaan kamiyyuu yoo itti fayyadamanii faayidaa guddaa qabaa jechaadha. Gama bizinesaas haa ta'u, gama yaada kan kee ibsatas haa ta'u, waan olumaa onni yookiin ustaazonni sheekotiin onlaayina kanarratti daawaa zikirii fi du'aayii akkasuma qaraatii qura'aanaatiin asirratti dabarsan gaafa isaan hordofte si fayyadee jedhama jechaadha. Maaliif jennaan hayyuu waliin gaafa oolte waan hayyuun jedhu gaafa hordofte atis hayyummaa isaanii san dhaaluun salphaadha jechaadha. Ilmi namaa beekumsa kan argatu yeroo duraa deemee dadhabee laffa'ee waa hedduu keessa dabareeti. Beelawee daaree bakka hirriba hin qabnetti hirriba ofii dhabee beekumsa namarraa barachuuf waa hubachuuf waa xiinxalluuf tabbiin baaneen jirtu jechaadha. Kagisee ammaa jechaadha. Kagisee ammaa waa barachuun waa xiinxalluun waa beekuun salphama bilbiluma kan kee irraa jechaadha. Maaliif jennaan ilmi namaa miidiyaatti gaafa fayyadame barumsa hedduu argata, sisteema hedduu argata, waan hin beekne barata, waa hedduu hubata. Akkasuma waan namarraa baratte san dhaloota dhufuuf an maal kaayee darbuudha qaba eega miidiyaatti fayyadame jettanii karoora yookiin kaayyoo sa'aatii yookiin sagantaa keessan mijeeffattanii lafa kaayachuun dirqama jechaadha. Maaliif haalli amma nuuf mijatu kun boru nuuf mijatuu dhabuu danda'a. Nu warroonni biyya namaa keessatti jireenya namaa keessummeessin. Maaliif jennaani ilmi namaa nama eega ta'e waa yaada. Baazawwee ilmi namaa waa yaada. Beeyladaan kan adda isa godhu ilmi namaa waa yaaduudhaan waa uumuudhaan. Maaliif carraan har'a qabnu kun boru qabnaa jennee yaadutu nu barbaachisa jechaadha. Nu warroonni keessaayyuu namoonni shamarran taane dubartootaa jechaadha. Nam tokko gaa'ela ijaarrate gaafa jedhee gaa'ela erga ijaarrate miidiyaa saniif fayyadamuu carraa dhabuutu ta'a. Maaliif yeroo waliin madaaltu takki yeroo mana kan kee keessatti biizii taataa, haadha ilmaanii taataa, ilmaan kan kee akkamitti akka guddiftuuf yaadda. Maaliifuu yeroo harkaa qabdu kana fayyadamtee miidiyaa waan si fayyaduu fi beekumsa miidiyaa keessa argatte kana qusachuun, utubachuun, itiffachuun ilmaan keetii yookiin obbolaa kee yookiin hawaasa kan kee akka barsiiftuuf baay'ee si gargaara. Kanaafuu carraaqqii miidiyaa kanatti fayyadama. Miidiyaan nama miidhas, nama fayyadas. Kasi fayyadu gaafa hayyuu tokko waa dhageeffatte hayyummaa sanirraa gaafa kunuunfatte waan qabatte san ilmaan kee gaafa beeksifte gaafa barsiifte miidiyaan kun si fayyade jedhamee waamama. Kanaafuu dhaloota gisee ammaa kana keessatti dhaloota bubbee osoo hin taane dhaloota qaroo, dhaloota qubee, dhaloota bubbee osoo hin taane dhaloota qaroo, dhaloota bubbee miidiyaa kana beekumsaan utube ta'uudha qabnaan jedhee yaada akka yaada mataa kiyyatti jechaadha. Maaliif osuma jireenyi biyya namaa nu mokkortuu, duma jireenya biyya namaa keessummeessinu waa beekuunis dirqama jechaadha. Waan beektu san ilmaan kan kee beeksisuun kan keessarratti dirqama jechaadha. Kanaafuu sa'aatii tokkoffaa irratti sa'aatii kenna beekuudha. Sa'aatii kan kee kana bakka 3-4tti qooddee maaltu akka sa'aatii kam akka itti fayyadamtu, sa'aatii kam akka siif mijatu, sa'aatii kam akka miidiyaa kanarraa waa laaltee hubattu beekuun dirqama. Kanumaafuu I love you isiniin jechi jira bakka kanatti. Sagalee jala isinii kaa'e maaliif sababa sa'aatii dhabeef jecha. Viidiyoo waraabee ka'ee sagalee jala isinii kaa'e waan haasa'e remoota irraa godhee obbaa caacataa baay'ee jira waan ta'eef jechaadha. Kanumaafuu waa beekuun barbaachisaadha, waa hubachuun barbaachisaadha. Dhaloota bubbeen miidiyaan fuudhee ka'uu osoo hin taane dhaloota waan laalee san hojiitti jijjiiruu nu haa taasisu rabbiin.
Walumaa galatti yeroo keenya beekuun sa'aatii keenya beekuu takka lama sadi jennee adda qoodamuun afur jennee adda qoodamuun dirqama jechaan maaliif gaafa sa'aatii keenya beeknee fi yeroo keenya kabajannee sa'aatiin mallee yeroo malleetti fixuu gaafa dhiisnee wanti hundi siif salphata jechaadha keessattuu gama barnoota gama miidiyaan na fayyada bisinsa qaba jettee irraa fayyadamuutiin waan adda addaatiin jechaadha kanumaafuu nama miidiyaan si fayyadame ta'uu irraa nama miidiyaatti fayyadamee hawaasa keetiif ofis fayyadu ta'uudha qabdaa jechaadha. Kanumaafuu oduu addaa kana xiqqishuu tanuma qabadhee dhufeera sammuutti yoo rabbiin na laaffisee haala isaa rabbiin na mijeessee jedhee waan bareedduu fuula duraafis waan barnoota isinii ta'uu qabannee dhufna. Turtiin keessan nu faana haa ta'u jechaa nu hoffolchaa bakka dogongorri jiru dhiifama guddaa isiniin jechaa jarjaraatumaan sagalee isinii kaa'e yeroo biraatiin hanga walitti deebinuu turtiin keessan nu faana haa ta'u faamilii jaalalaa laayikii fi sabiskiraayibii gochuudhaan nu ordofaa wal affeeraa isiniin jedha. Bakkee kana isin galatooffataa jira naaf galatoomaa ulfaadhaa namoonni hangammaa miidiyaa kanarra wal barree laayikii gootanii sabiskiraabii gootanii sheer gootanii bakka kanaa nu geettan galatoomaa ulfaadhaa jazaakumullahu khayran isiniin jechaa hedduu isin galateeffadha dhugaa dubbachuudhaaf ammas laayikii gochuu sabiskiraabii gochuu sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jechaa sagantaa fuula dura qabu baay'eedha hawwiin ilma namaa hedduudha. Kanama guutuu rabbiin nuuf haa guutu inshaallah biizimillah wanti fuula dura yaadee jiru waan guddaadha yoo rabbi fedha isaatiin inshaallah sanamaafuu obsaan nu eeggadhaa isiniin jechaa yaada bareeda itti gammaddan jedhee amanuu qabannee isinii dhufnaa fuula fi ammaaf yeroon tuni waa wal jalan teetta waan ta'eef jireenya biyya namaa keessummeessina haalli namaa mijatee waan itti yaaddee fi waan dubbachuu barbaaddu si mijatu naa galatooma ulfaadhaa laayik godhaa sabiskiraayib godhaa.